الشماكم جرت وركفوني نجا كيسني فيا كيسني جرتومي نقوما أيوما يا ريدو بايسو ما نقل لهم برباد نمسا أكو منو بيكم تيما واي فهمسي وغي تي نمبر بار تاني جرا ونس ماكا غوفت أو ماي غوفت أي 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 دولار أي يوتوبي وجي كيزي فاقل نغار وغا جرتو کا نغاق ثاني فاي ما نغ ما ني بريفا مو بديرا واجي تيرن تري كنا فدا يومتا كنا كاي مو كو اكو تغرسي زي لكوسا ميغام ها La cosa copia come cara de vida. Me cajet. Shanta mi lama. If I tell me a book, what go? My car moved that in, what go? Can I feel you? jirtu miti dhugaa baay'ee siyaa dheeraa warreen jechuun warreen liibii irrattis maa irrattis na qocholtan maal jettan isa hundi keessa nuu siyaa dheeraa naa jirtu miti akkami immoo ka'een immoo callisii odeessu laata takka akka gaazexeessaa ta'e immoo ta'ee immoo namni naanaa ilaaluyi maali kana maali oh my god oh my god na kosa ile kosa ra jirtu miti naga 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 kam jirtu kun youtube afru chalo ratti kan sini darbuda fun kom by the way youtube in ko specific want ta ratti miti kana ni di chajru kana fagas marawan bi kam di argate miti ani waan mana argadhe moment every moment each and every moment waan mana argadhe upload gochuu yaala wanta mana itti toles jallise jechuun as entertainer politics still now kotti nyaata naa maayyuu bu'aa politics naawani keessaa siin qabu jechuun tarii akka sanatti yaaddu yoo ta'e immoo naga kanada kosaa gaggabaabaa mee qabadheen fuyyaalame ijoollee bebbeekamo ta'ani isaan faan jedhee fuyyaalaa qofaa koo dandeetti agas moo nan danda'a laata nama boosisu nan danda'a garuu nama kofalsiisu illee hin danda'u baay'een isin jaalladha guddaanaaf galatooma ibsaan irratti dhaamsanii banu argitu good morning nagaan bulaa jechuudha good night dha okay good morning amma sa'aatiin galgala keessa sa'aatii lamadha good morning kalaas yaalla jira guyyaa gaarii naaf qabaadha halkan gaarii tole isiniif haa ta'u sa'aatii isaa galgalaayi guyyaa isaa ta'u hin beeknu jireenyi guyyaa isaaf halkan isaa ganama isaa adda baasnee beekuu dadhabneerra maal goona reessi eessa jira jireenyi bye bye hin bariina ilaalaa ammoo. Bye bye.